ሙሽሪት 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 ሙሽሪት። Miciyyoo gisee dhaltees miciyyoo isiidha namni haati bareedduun ilmoo bareedduu dhaltii. Warri Baalee bareedina qofaa miti jeeynummaas akkasuma qabanii beeki. Afaan isaanii kunis laal hedduu gizee dubbatan Hamzaa keenna siin jedhan laal. Aboo siin hin jettu. Warahmatullahi wabarakatuh. Gizee waa Aleykum salaam wa barakaatu. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Abu Sabruddin. Nagaa fayyaa. Nagaya fayyaa alhamdulillah. Osuma sheekni akka Abu Sabruddin kun jiruuti Hamzaa tokkicha kana Kaayiroo kana keessa alaa galchuu alaa galchuu dadhabdanii ifirraa asii Namni tokko jira. kana as gubbaratti akkana nama biraa fakkaatu kan namni akka ija biraatti ilaalu kana wallaahi qabrii xiyyaaf hin dhabaa mucaan kun hedduu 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 miskiina Hamzaan unkaan nama biraatii miti Wallahi osoo namaa isa hin geenye dura deemee nu fuusisuun hin danda'a Hamzaa si galtee. Wallahi anuu arke hanguma guyyuma lamatti hedduu nama kabaju. Ani qaamaan lafatti isa beeka. Si galee nama qaamaan asliin hin beeka, Mubaarak hin beeka, hundi isaaniitu hin beeka ijoollee teenya ta warra as jiru kan. Si galee Habiibi atummaa fuudha guyyaa barbaaddetti abbaa siitee wacii san hundaa'uu bakka buusee akka jaan dhageessee dhiirti heeydiin qabdu heeydiin dhiiraa kijibaa itti Oromoon. Dhageessaa boo? Akkasi. Anu an abbaa fi obboleessa kan keetillee si ta'e nama si dura deemee si buusuu danda'u. Jala muritan akkasitti. Kana gaa Intala jaalatti atummaan as fidannaan Habiibi alaaraa asii kunu. Galatoomaa ulfaadhaa. Galatoomaa ulfaadhaa kabaja. Waan si akka akka nasiihatti siifillee fi obboleeyyan kiyyaafillee dhaamuu barbaadu. Amma dura ajandaa tokko as gubbarratti ka'ee ture. Tuquun barbaadu ustaada keenyaatu dhaamsa bareedaa tokko naa dhaame. Bishaan taa'uu fi bishaan deemu sagalee kamtu qabaa naan jee. Bishaan deemuu qabaan jeen. Ati gaafa deemsaa fi jabina gartee diinitti haa ta'u duniyatti haa ta'u ati adeemsa tarkaanfii wahii takka eegalte. Goohiin yeroo gartee hamma muraasaaf si jalaa hin haftu tana beeki. Wanni ammas murtii hin qabne goohii hin qabne illeen bakka illee hin geessu hin toltu akkasumallee hin hin toltuu jedhe. Kanaaf gaafa ati gartee gad deebitee namaaf deebisaa kennuu eegalte kufaatiin kan kee awwal marraa bismillah jechirraa eegalaa. Eegaleemi. Kanaafuu deebisaa namaa deebisuudhaan rakkatin. Ani waniin akka obboleessatti sii dhaamu kana. Hasanii achii ammoo wallahi Hamzaa kiyya ni beekta gaa qaamaanillee wal agarree wajjinillee teenyeetin beeka. Hammam akka ati gartee dhiyoo tana sheeyni keenya Sheekh Jamaal Aliyyi hayyuun gartee guddaan san dhufe fedhii fi jaalalti ati diiniifillee qabdu hirmaannaan ati diinii irrattillee godhuu turte arkuu anaa miti gartee biyyaa arkuu ture sheekanillee asirra gammadee ture. An akka obboleessa keetitti si cinaan jiraa wala qabeenyaanis obbolummaanis si dura deemuunis si cinaan jiraa kunoo si duraa nama deemurraa nama tokko si galee bultii ammoo ta durri gartee jaalala durri gartee gaggabaa ta booddeen arrabaa san akka sirraa hin taane ni beeynaa beeke warra gartee ammaan tana miidiyaa kana dhiisi nutillee ni beeyna akka gartee ajandaadhaaf qofa gizee kaanillee haasawaa turan namni wantoota garaagaraa irratti numa beeyna jechuu fedhe galee saniif gad deebitee deebisaan kanneen aan kanneen sii dhaamu akka obboleessi keetti ammoo si bira jirraa oo fuudhuu barbaaddillee insha Allah akkasii habiibii kiyya. Galatoomi ulfaadhu Abu Sabrattiin qaalii nama kabajamaa ustaaz kabajamaa kiyya. Naaf galatoomaa ulfaadha wallahi. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Abu Sabraddiin akkami leenca keenya fayyaadha? Ibsaa saahiba kiyya qaalii akkami nagaya qabdanii? Rakkoo jira moo? Laa gizee ati dhufte waca dila tokkoon si jala dhufe beeytee waan biraatiif miti an waca dila san maaltu si rabbashaa jeeti malee. Lakkii waa takka wanni na lakkii an waa takka waca keessa hin jiru aslan mana kobaa jira mana kiyyan jira tiktok koban dhufe. Live biraatii deemu jira. Maakii teenya gizee Hamzaan si naqe live. Alaikum. Baga nagaan nu eegan. Wabarakaatu. Akkam? Maali sii jennee sa'a meeqa guutuu afaan nu goggoge? Silaa gaafa haajaa akka teetii tanaaf dhufan namni nu horaa je'ee waan dhugan nama kannee manguddoo gatteessisanii waan tiyya dubbachuu sii fi Hamzaan har'a sa'a meeqa guutuu atiis asumaa dhukkee nukkaasuu turte koomantii irraa. Yaa, reef na tana dhufee isinuma dhaggeeffataa ture an dhumuma kana dhugaa dubbachuu. Reefu dhufee kisee duraatti dhufte si arke. Amma waan jenne nuti waliigallee jirra, manguddummaa kunoo Hamzaatu na ergate. Ayyee. Ati kabajaa nu goote, kaleellee maaltu isin galche jettee warra si homatullee firraa lolteeni. Ayyee. Hamzaan immoo nuti gabbarallee haa taatu duraan ana gabbara dura dhaabbataati warra Waaqoo Guutuu kana gabbara kafallu malee intala tanan fuutuu jenneen. Ayyaa. Gabbarallee nurraa xiqqeessaatuma suutuma akkasumatti akka Rabbi jaalatutti walitti isin finna, akkam jettaati? Keessaa yoo irratti haasa'anii wayii waan akkana ani hedduu takka qaanfadha. Akka dheekaddaa mataa cabsuu deemti ashittiin. Abshir, akka sheekni dheengadda si godhe sin godhu. Argitanii? Ijoollee teenya waan jaan, shari'aa teenyatti namni tokko gizee callise jaan mallattoo ridaati jaan, mallattoo waan san fudhachuuti. Ashittiin dubbii akkana lallaaffisuun, callistee nu dhageeffachuun si uummata akka rabshaan isii bira hin jirtu, isiin waa hunda nu hayyamtee jirti. Hamzaa, dubbiin si qabatteeti. Ashitti galatoome, ati si hubannee jirra. Ayyee, ulfaadha. Akkasiiti. Hamzaa, ni haasoytanii walitti isin dhiisna gaa nuti. Nu biraa deemtan ammas mushkilaa malee. Du'aa isin gooneetuma khalaas, bakka mana cuftee deemta. Akkasillee bareedaadha. Isiidhaanillee gisee san laa'umaa jechuu barbaada. Ayee. Ashittiinis waan yaada si haa kennattu. Uummanni ashittii nuuf fiddan malee jennaan maqaa kee dhee dhiifama, ashitti baga nu kabajjee dhufte, galatoomii, ulfaadhu, Rabbi si haa kabaju. Ay, ulfaadha, ulfaadha, rakkoo hin qabu. Isintu galatooma qabaayyuu. Galatooma. Yaada yoo qabaatte kennadhu atillee. Ani yaada takkayyuu hin qabu. Wallaahi yaada takka hin qabu. Caqasuu qofa caqasee bicha caqasaara. Dubbima caqasaara, yaada hin qabu. Thank you, galata. Hamza, maal jetta too? Waan hin jiru qabu gaarii sammaa asirratti. Jara keenya ijoollee wal jaalattee jirti. Akkasii hin rabbashnu, ijoolleen amma laal duruun onnee walii yaatee khalaas cal hoo jaalalti sun akka nama hin goone hin qabdu bara. Mee namni as jala jirtan hundinuu dumaashii jaa barreessa. Kun dumaashii barreessanii bara. Ah, way jaalalatan immoo wallaahi. Waan gaarii bara. Yeroo ijoolleen baay'ee jaalattiin dumaashii teenya jedhanii barreessanii. Yeroo baay'ee kanaan na dinqaran. Akkasii. Dumaashii jabeeffadhaa gaa ijoollee. Atis gaa dumaashii dhugaa nuu godhi gabbaleessa mataa nu hawwisinii. Narra dhiisi tana narra dhiisi. Khalaas. Si boonsa. Si Akkasii. boonsa. Akkasii, Hamzaa kiyyaanniin deemaati isin eebbise, galatooma. Ulfaadhu, galatoome, jazaakumullahu khairan. Atillee waan guddaa tokko nurraa qabbaneessite, gorsa baay'eellee nuu kennite, du'aas nuu goote, baay'ee galatoomi. Abshir. Inshallah waan jiru hunda walumaan goona inshallah. Quba qabaannaa galatooma. Ashitti atis nagaan ture. Ee, ulfaadha, ulfaadha. Nagaan deema. Nagatte. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkam habiibti? Nagaa, galata Rabbi. Akkamati? Nagaa wallahi. Nagaa qabdaa? Wallahi mirkaana, yaada kamila maali jirti? Nagaa wallahi. Akkanumaan jira. Maali ati jaarsarra loluun hin jiru gisee jaarsi kana rabshaa godhu jaarsarra loluun. Haa homaa nagaa wanti hundi. Nuti takkaa waan nagaa malee daleenee hin beeknu waan badaadha barra. Bakka yaada hawaasni useetuma yaada waan yaada dhuunfaa isaa fudhata malee. Garuu har'aan tana sin agarre si ilaaluuf fedha illeedha hawaasni illee firii viidiyoo jaarsii mijaawa. Ani moo ani viidiyoo moo qoomee yoo akiinaatti tole. Viidiyoo maal godhan duruun argaa oolani. Si jaalata bara hawaasni anillee si ilaaluuf fedha hawaasni hundi firii viidiyoo jedhanii. Garuu viidiyoo si waraabuu deeman malee waan biraatii dhiisi akkasuma taate. Ati Nun beekkatti. waa nyaattee har'a? Maali waa nyaanna kunoo bakka akkanumatti yaa'iidhaan yaa'ii nurra dhaabanii akkanumatti tatteenye garaa duwwaa haasoo jirra. Nama nyaata godhee mana naa kaayame gisee waa nyaattee naa jechuudha. Yaa Rabbi yalla waa nyaanne saniif beela'ee yeroo sa'aatii meeqaati dubbii caqasaa haara soo saniif waa nyaattee jedhee si gaafadhe. Ee anis beelaan qabachuu keessa. Yaa ani Duuba si bira jiraadhee gabbaasee wanni na amma. Eh? Eh? Bareeddu tiyya. Okay bakka wal Ishi bakka atillee hin nyaanne deemiitii nyaata keetis nyaadhu. Ayi. Ishi bakka. ሙሽሪት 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 ሙሽሪት።